An siifin himu jira immoo. Ta tanaa olii si dhufuu taa balaan ammallee. Taa'i gad taa'i. An amma na keessaa fiddee jirta. Abbaan fedhe haa aaru malee warri duraan gartee haadha haadhaaf fudhateetii dhiisinaan jechaa turees ammaan booda. Ijoollee tiyya akka malee taatu akkaan taatu akka malee hin taatu sirraa hin fuudha ammaas. Sirraa hin fuudha. Dhageeffadhu. San booda immoo ta ammaan dura siin jedhu siin jedhu na diddeetiini kana dhandhamtee mi ammallee ka kana qammasteellee taa'uu diddee miti. Bakkaan sin geenye wanni akkana godhattuuf bakkaan sin gahiin furmaateen. Amma gaa amma immoo garuu tatanaa olii si fiduu deemta amma tatanaa olii si dhufuu deema. Sodaachisaadha bas. Kanaafuu ijoollee tiyya akkuma atuu ede jette ijoollee abbaa galcheetiin qabsoodhaaf si jalatti hidhadhee shaara si hojii baay'attee niimi wajji baataa ilmaan akkuma jette sanitti dhugumaan nadhoo dhugaa san ta'i naa fidi gaa ijoollee tiyya. Akkuma afaaniin jette sanitti nadhoo dhugaa san ta'iiti ijoollee tiyya naa fidiiti bayi furmaata wajjin shaarattiiti wal faamaa ni garta waan isiin si godhu teessu. Ijoollee tanaaf rahmata sii godhu jirti. Atuu ofirraa agartee jirta akka isin ijoollee tanaaf rahmata sii godhaa jirtu. Ijoollee galchi hara caalaadha. Abbaadhaa deebisi ijoollee. Kan booda dhala akka teetiiti wal faamtaan rakkoo. Inumaatu yoo ati akkasitti gartee nadhoo taatee isiidhaa wajjin shaara wal faamuudhaaf dirree baatee dhufte. Namni biraa ka isii duuba deddeemuu fi akka kiyyaatii fi akka juwaadeetii fi nam tokkollee namni kana quba sin laatu hin jiru mush harka sirra kaa'u dhiisiti. Akka nadhootti dhugaadhaan gartee ati isiidhaa wajjin qabsaa'uudhaaf isiidhaa wajjin wal faamuudhaaf dhufnaan waan bareeda gootee bareeda inumaa nama taatee hogguu sanati. Maaliif dhalaadhaa isiinis dhalaadhaa eh waan biraan dubbadhu ammaa asirratti dhalaa fi dhalaa yoo taate rakkoo hin qabu nu hundinuu harkaa usirran keenyuu unumaa nam tokko dhufee quba sitti hin laatu namni quba sin laatu hin jiru. Furmaatee fuula isii dura dhaabbattee ati akka namaatti nadhoo dhugaa san taatee ifa baatee yoonii fi isiidhaa wajjin wal faamuu feete dhaabbannee sitti walitti isin eeynaa'uu nam tokko katumsuuf illee hin jiru. Amma waan isiin si gootu arguuf teessa guus waan inni ammaan tana siin jiru kana. Waan bareedaadhaa eegaati hidhattee isiidhaa wajjin gartee shaara ba'uudhaaf murteeffatte oda keessa deddeemuu baattee waan adda addaa fayyadamuu baattanii dirree baatee isiidhaa wajjin wal faamuu feenaan waan bareedaa karaa gabaabaa ammoo ijoollee as kan nigaa dura akkuma jette sanitti xiqqaattuu rabbii sii xiqqeesse. Akkamitti afaanii baafattee har'aan tana gumaa kiyyaa dachii sana naaf fudhachuu qabaati har'anii mormadhaa jette kutakka. Jawaadee naa gad lakkisuu qabdii isiin na miidhe jaartii isaa waan taateef jawaadee naa gad dhiifteetiin jawaadee fudhadheetiin na bira taa'ee haana wallaanu ijoollee tiyya haana hojii mashruufu. Ijoolleen bara abba qabdi intal. Hiiga moo ana waa dubbisuu deemte moo jawaadee waa dubbisuu deemte bakka tana keessatti ati. As kan ijoollee tiyya ijoollee mashruufachuu hin dadhabne ani. Feetu lafarrallee shorrooyxeellee sadaqaa qarattu ni jiraattanis akka jiraattettu akka keetiitis hin dhabdu. As kan ijoolluma qofti. Bahi hayaata keenya keessa haa jiraannu. Hayaata kee balleessitee hayaata ijoollee tiyyaa eegaree ijoollee tiyyaallee hin balleessin. Maali ati? Nama jalaa hafuu hin beektu. Ta dabarte irraa gorsa fudhachuu hin beektu. La si laamsheessitee dhugaadha. Ammallee si haa laamsheessitu. Miila kan kaafellee si haa laamsheessitu. Maaliif siif barbaaddachuu jira jala deemee. Si jalaa hafuu dide jechaanis afaan kanaanis adabaan hin teessu namni ta dabarte irraa gorsa fudhata. Siin geenye bakkaan siin geenye. Maal jechuu barbaaddeeti? Aboo rabbi si haa xiqqeessu akkana xiqqeessitee nama jidduu gabba'uudhaa nama jidduu na galchuudhaaf tashachuu jirtu kanatti taa'i gannarraa na dhiisi. Amma duraas kabajaa tiyya kabajaa teessa'u jirta malee namni sirra deemee firraa si dhorka. Firraa si dhorkanii firraa si dhorkan. Yaata rabbi gadiin fadhe gadiin nun fadhiini gad taa'i. Afaan kee kana walitti qabadhuu taa'i afaan kana dheengaddaas afaan kana kaniifi gartee immoo waagaa kee kana sii gannee manatti akka mana galtu si godhe sillee kasilaa sheeka keessan sanillee xulxullee amma kazzaana keessaa fi mana namaa jala gale kanallee bakka if dhorkitan gad taa'a adabadhaa taa'a. Heeruma barbaadde suuqa keessa guutuu namni guutuu maliyaanaami. Ka lafa jiruu jallaa fi diriiraan maaliif jaarsa namaa jala deddeemta? Naamusa kee gootee yoon duraa teessee hoo? Ilmaan namaa qabattee godatti aboo nu dhiisaa. Nu dhiisaa. As kanni ilmaan kiyya. Bahi hayaata keenya keessaa san booda kophaa bahiiti. Ha? Bifatti jirtu kanaan deemi waagaa kee ni harkatta. Sirrii si galchiti sirrii. Sirrii si galchiti. Ha. Lama. Ta duraa ijoollee godatti cuftee asii deemtu si qabde. Ilmaan kanaa miidhamettee si ammallee irra deebi'een siin jaa si gadhiifte. Jaartii saahiba kiyyaati saahiba kiyya mufachiisu ilmaan sun yoo miidhame na saahiba kiyyaan dhabaa gadhiisi jeeni si gadhiisisise jawaadeen. Dheengaddaa sogguu dhuftu ijoolluma saniin rabbi si baase. Sadaffaa ijoollee tiyya sirraa hin fuudhaa hasi qabdu akka ati ta'u teessu. Mee goduma ati seentuun si ilaalu ta'a. Akkuma ati ta'u teessuun si ilaalu ta'a. Si himeetiin jiraan.